تأكل، كانت تأكل القديد في مكة. Ilma intala Qureeshii shircoo Makka keessa nyaattuu kiyya. Ani ilma namaati, malaayikaa miti, na sodaatee kanatti hin hollatini. Lubbuu tee jala laafisi jedhe Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam jedhan. Nabi keenya nama akkaan ibda qabu. Ibda qabeessa Nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaamii gaangee fi qoree deemu ijoolleen duuba silaa mootii ta'ee mee nama alama kana bulchu qalbii isa marate ta'ee gaangee fi qoree nama duuba duuba Abdullah ibn Abbas duuba ka'ee ol Usaamaa malee Mu'aaz jara kana cufa tara taratti duubaan kaaya Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf Nabii keenya baruun duuba waan akkaan imaana namaa idaati. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko gufuu irratti gaafa dura osoo minbaran dalagatin gufuu irra dhaabbatanii nama gorsan. Ogguula nabiyyiin keenya gufuu sun duuba lakkisanii minbarri isaa tolee gufuu ogguu lakkisan gufuun sun booche hanga namni booya sii dhaga'u takkatti nyak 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 jette gufuun lal mukhaalala. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam ogguudha iyyansa sii dhagayan iyyansa akka horiidhaa horii boroodu horii gadoodu gadooda akka horii gadooddi lala. Akkasitti dhufanii nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam ifi qabanii gufuu tana ogguu inni ifi qaban akka ijoollee haati sossobduutti suuta suutaan uste lala. Nyak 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 jechaadha. Duuba nabiin Rabbii maal jedha alayhi salaatu wassalaam gorsa duraan dhageessu sunii fi gorsa sun dhabnaan boochee jallala. Gorsa dhageessu sun dhabnaan boochee jedha. Gufuun. Lala maal irraa akka obboleen kiyya babbareedoo lafti immoo nuti irra teenyee nama gorsinu tun yoo nu dhabde ni boochi. Maaliif hadiisa Qur'aana kanarraa lafti waan fudhattu qabdi. Qalbiin namaa waan fudhattu qabdi. Masjiidni kun waan irraa fudhatu qaba. Qur'aanaa hadiisni ifaa namaati, ifaa dachiiti, ifaa qalbii ilma namaati. Lala. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam lala. Gaaf tokko uummanni kaafiraa mee muujizaa akka ambiyoota duraa nu garsiisi jedhaniin. Duuba maal feetanii jedhaniin Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jiini kun bakka laman nuu dho'ee cinaan tokko samitti hafee cinaan tokko gaara kanarra nuu bu'uu feenaa jedhaniin. فسأل النبي صلى الله عليه وسلم ربه. دوبا نبي ربي قينيا ربي ساقدة يا ربي جي أخنا نادو سيجني خدة. وقول نبي كيني ربي ساقدة جيني بكلمة دويت لو أنت كسمت تفتي لو أنت كجار ربوتي. قلوا لا لا جن أن أرجم ربي تو ربي لا اقتربت الساعة وانشق القمر ربي سبحانه وتعالى لا لا. Kanaaf nabiyyi keenya baruun haala isaa bareedaa kana baruun tawaaduu isaa kana bareedaa baruun imaana nama bareef idaati. Akkan gaaf gaaf siiraa nabiyyi keenyaa irra yaanee qara'uun barbaachisa. Haala isaanii kan isaan irra dabran haala isaanii bareedaa urgaawaa. Kanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhbibkumullah. Yaa ergamaa hojiin yoo Rabbi jaalanna jettan taatan karaa koo qabadhaa na jala deema ogguusi Rabbiin isin jaalataa jiijee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf nabiyyi keenya baruun haala inni irra jiru baruun sifa isaa guutuu taate sun baruun imaana namaa idaa jechuudha. Rabbiin Quraana isaa keessatti dubbatee am lam yaarifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Isa rasuula isaanii hin beekanii moo isaan isa inkaaran jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lala. Kanaaf rasuula baruun Gabrichaaf iimaanatti ce'uu idaati. Kara iimaanaa si ariiti. Lala. Tawanni Rabbiin akkana jedhuufu namni rasuula isaa bare haala isaatii fi akkaatuma Rabbiin isa kanatti uumee bareechee namichi baree gara iimaanaa ce'a jechaadha. Afraffaa, wanni iimaana namaa idu obboleen keenya afraffaan attafakkuru fi makhluuqaatillah. Uumaa Rabbiin uume tana akkana gallalaalu. Mee magaaluma takkittii tana yoo yaanee ilaallee nama Rabbiin nyaachisu jiru, nama Rabbiin uwwisu jiru, wallaahi obboleessa kiyya Rabbii kee nama beekte jechaadha. Kan namni cufti gabbaheetuma waan carraaqu carraaqee wayiin galu, kan manni hundi dhaamaan bullee aaru. Baatii takkittii soommanaa tana ilaalta waan waci je'ee namni immoo silaa fakkiif masjida kana dhufu yoo nama 10,000 ta'ee kumni kurnan kun halkan tokkichatti meeqa baasa, warra isaatii fi lubbuu isaa jidduu meeqa baasa jettee yoo ilaalte wacii zamana baatii takkittii tana lala. Haya, Rabbal Aalamiinni soommana kanaan isinii kannee fixadhe kan jennee ammas kun Shawwaal keessa numaa kan nu jiru Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Bananneetuma alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Bananneetuma waa gurguranneetuma gallu lala. Gaafa soommanaatiis nama waa nurraa bitu ka kophaa fidee ammas ka kophaa fide lala. Qabee hambisee Shawwaal keessaa isinirraa bituu jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kophaa Rabbiin nu fide lala. Rabbi jechuun kun akkanaa kana. Duuba nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallamee oggoodha Rabbiin inna fi khalqi samaawaati wal ardi wa ikhtilaafi al-layli wan nahaari laayaatin li ulil albaab alladhiina yazkuruuna Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim jecha Rabbiin ogguma buuse akka jedhan nabiin waylun liman qara'ahaa wa lam yatafakkar fiihaa. Allah way halaaka nama aayata kana qara'ee gadi hin lallaalinii jedhe lala. Nama aayata kana qara'ee gadi hin lallaalinii laga wayli jedhaniitu isaaf ta'e jedha laga wayli jedha. Obboleessa kiyya tafakkar fi khalqi samaa. Mee samii tana laali akkatti Rabbiin ol fuudhe. Ka utubaan tokko jala hin jirre. Yoo asii dhayxee Wallagga dhayxee samiin samumaa, Suudii dhayxuu samiin tanumaa, Ameerikaa dhayxuu samiin tanumaa lala. Ka waan takka muka tokko jalan dhaabin Rabbiin. Mee dachii tana laali akkatti bal'ise Rabbiin. Akkatti bal'ise Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Mee gaara kana laali akkatti dhaabe Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Gaara qilleensi tokko hin sossoofne. Wanni tokko hin sossoofne. Gaara gubbaa dhaabee dachii tana cufa Rabbi subhaanahu wa ta'ala lala. Mee bahara Rabbiin uume kana laali bahara oguudha xayyaaraan gubbaa irra deemtu lala. Lafa hanga irra deemte takka ge'a. Bal'ina hanga lubbuun teessi sodaattu takkatti. If jala gallaaltee bahara kana lala. Bar dachii baharri irra jiruutu dachii namni irra jirurra guddaadha bar. Dachii namni irra jirurra ta baharri irra jiruutu irra guddaadha jecha. Ta bishaan qabee taa'uun. Wayyaa ajaa'ibaa. Nama dalagaa ilma namaa laalee ajaa'ibu, ka dalagaa Rabbii laalee ajaa'ibne lala. Arra yoo katabbii takka ta namni kanatti mallattoo magaalaa tana keessa katabe laallee itti buunee akkana laalla lala. Numa katabe jenna. Ammoo ta Rabbii tana laallee way Rabbiin kun numa jaban jennu ajaa'iba Rabbii haaliqa lala. Mee gallala ta namaa ajaa'ibnu ta Rabbiin ajaa'ibnu. Bara obboleessa kiyya yoo ifuma kana gallaalte mataa kee kana. Eessaan nyaattee eessaan sirraa yaasee eessaanii qaama deebise. Mee hofcummaan si keessaa akkana daayite tun. Hofcoon namaa dhaqa fixxe. Gaaza nyaatte. Tee tun didichaan dhagiyanii lala. Iha. Mee tee namaa takkana daayite tun maali hofcoon tun lala. Wallaahi takkittiin tun Rabbii haaliqa nama ni beeksiftiidha. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Lubbuu teessan gadi ilaaltaniisa. Lubbuu teessan keessa aayataa jira, waan na beeksisaa isiniif jira, gadi laaltan hin gartanii jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mee alma namaa, mee ifuma laali. Atuu ifumaaf geessaa bara. Rabbiin ni jira jechuu irratti. Rabbiin uuma jechuu irratti qaamuma kee kana yoo laaltee Rabbii kee ni beekta atummaan. Miila kee kana gad laali, harka kee laali, garaa kee kana laali mee. Quraana barbaaddu bar quraana. Qaamnummaan kee kun quraana. Eenyu si tolche? Chaayina moo Ameerika moo Raashiyaa si tolche? Allah Rabbii tokkichaa si tolche jechuudha. Maaliif akkana si bareeche? Maaliif akkana si nafaqa? Wallaahi anuma tokkichoomsi anuma beeki jechuuf Rabbiin akkana si nafaqu jira yaa ilma namaa laala. Shanaffaa, wanni iimaana namaa ida'u kasratu nawaafili ba'da alfaraa'id. Eega waajiba salaatanii sunnaa heddummeessuun iimaana namaa ida'a. Sunnaa nuti kana dhiifnee biraa oriinutu lala. Magriiba hogguu salaannee akka nama waa alaa eeguutti Alaa yaamanii. Alaa hojjanii yaamanitti girrrr. Inumaa gariin namaa nama darbaa hogguu deemu si darba, waan sun ariyaa, waan sun dheeysaa. Mee bakki timma jiru tun bakka irraa dheeysani, bakka itti dheeysani malee bakka irraa dheeysanii bira bilee siif hin galinii bara. Kanaaf ani yaamu. Namicha alaatu hoottu jee si yaamu jira lala. Maaliif akka iimaanni keen ida'amne barbaadeeti. Sunnaan amma fardii booda salaanne tun iimaana namaa idaati. Iimaanni kee guddachaa akka deemu gooti. Kunoo hadiisni nabiin keenya nu odeesse sallallahu alaihi wasallam, walaa yazaalu abdii yataqarrabu ilayya binnawaafil hattaa uhibba. Gabrichi kiyya sunnaan na dhiyaachuu irraan deemu hangaan isa jaaladhu jallala. Bara sunnaan ati makkana biraa ceetu tun, sunnaan fardii jala deemti, sunnaan boodarra deemti, sunnaan duhaa, sunnaan halkanii cufti imaana namaa idaati jecha. Jaalala Rabbiin namaa kannetti ilaala. Tanaaf obboleessa kiyya ilaala. Sunnaa soommanaa heddummeessi, sunnaa sadaqaa heddummeessi, dalaguma gaarii taate hunda heddummeessi. Soommanaan dalagin jiin ammas harka kee sadaqachuus hin dhiisin, sunnaa heddummeessuu hin dhiisin, zikrii ganamaa galgalaa hin dhiisin, dalagaa gaarii jaamtu takka biran kotin obboleessa kiyya ilaala. Imaanni kee si ida'amaa deema. Sunnaan rabbo loli, sunnaan dagatin, sunnaa halkanii lafaa ka'i, galgalaan ciisi, halkan teessee xirroon godhin, xirroo jettee xirroon godhin, televizyiina jalan bulin obboleessa kiyya ilaala. Yoo si barbaachise oguu lamaan waa qaraasiftu laali, gorsarraa fudhadhu, seenaa caqasi, waan sun hin tahin irraa cufi obboleessa kiyya gizee irra ilaala. Halkan lafaa ka'ee Rabbii keetti wajjin haasa'e. Ati haajamaa Rabbii keetitti haajaa himadhu. Namni Rabbitti haajamu akkamiin rafa halkan? Namni Rabbitti haajamu waa halkan hin rafu bara obboleessa kiyya ilaala. Namni karaa dheeraan isaa afatu. Namni imaltuun dheertuun isaa afattu. Namni keellaan meeqa isa eeggattu. Mee namni tokko ka meeshaan deemu keellaa tana bira dabruudhaaf yaa Rabbii kiyya jeetti halkan lafaa ka'ee kadhatama. Loo keelluma dirree dhawaa tana bira yaa Rabbi na dabarsi jedha. Duuba keellaa hedduu si dura jira. Meeshaa akka maleetiin deemuu keetiin mala. Lubbuun isaa as geessi lala. Akkamitti lubbuun tee si gammaddi? Ka karaan dheeraan kun sin eeggatu yaa obboleessa kiyya lala. Jajjabaadhu, jajjabaadhu. Jaaffaa, taariidul qalbii wan nafsi ilaa bi'ati xaa'a. Lubbuu teetii fi qalbii tee haala xaa'aa kanarra fidi. Qalbii teetiif lubbuu tee haala maasiyaa irraa fageessi. Addaan bari xaa'aan tana maasiyaan tana addaan bari ilaala. Wani Rabbiin kiyya dalagi naan jee tana, wani Rabbiin kiyya dhiisi naan jee tanaa bari. Ati lubbuu tee ibaadaa irra fidi lala. Mee qalbii tee haala xaa'aa irra fidi yogguu jennu akkami? Majlisa ilmiidhaa lala. Bakka ilmiin itti qaraamtu kun akkuma amma ilmii himu jirru kana. Mee yoo sii ta'uu illee baate caqasi. Qalbii tee fidi ilmii qaraamtu tana bira dhaqii mee caqasi. Oduma caqastu sii dawaa taatii bara obboleessa kiyya. Quraana qara'uu, Istighfaara godhuu, salaata salaatuu, sunnaa, sadaqaa, gaariin nama ajajuu, hamtuurraa nama dhorkuu, kara diin nama yaamuu tanarra fidi lubbuu tee ilaala. Tana hojii godhiif. Dalagaan gaarii tun imaana siidaa deemti jechuun obboleessa kiyya ilaala. Haala maasiyaa irraa lubbuu tee fageessi. Bocolaa bocol ogguu asii gabbaate ilaala. Rabbii keessa karaa galgala hiraata kee nyaadhu maala yaanii naasayin nama namatin hirriiba kee itti fufi. Hirriibni kee sadaqaa bara. Hirriibni akkasitti subiin lafaa kee jettee raftuu akka nama ibaadaa godhuu jiru Rabbi sii kataba bara. Hirriiba ati raftu sun sadaqa sii kataba Rabbi sadaqatti ilaala. Akka jajan Huzeyfat al-Yamaaniin sahabaan Rasuulaa beekaman radiyallahu anhu Rabbi isarraa jaalatu qalbiin tun afurumaa jajan. Qalbuun ajran qalbii qulqullii ifaan akkaan ifu keessa jiru jajan lala. Sun qalbii nama Rabbi amaneeti. Qalbiin nama Rabbi amanee qalbii qulqullii ifaan keessa jiru lala akka mana kanaa. Lammaffaan qalbii qollofamtuu tawaa takka alaan seenne keessaan baane jajan lala. Qalbii nama Rabbi kafreeti. Qalbii sadaffaadhaa qalbii akkana goggobboomtee jirtu akka kubbaayyaa gad deebisanii hudduun sii ol deebitee mataan gad deebi. Gaariis ni dalaydi hamtuus ni dalaydi. Gizee garii ni garti gizee garii ni beeyti. Qalbii munaafiqaa jedhamtu. Qalbiin ammaas maaddaan lama laal maddi lamatti yaa'u. Takka madda iimaanaati, takka madda munaafiqummaati. Waa lamatti yaa'a. Lameen tanarraa ta injifatteef taate. Tuni isaan lameen jidduu jirti jedhan lala. Yoonii fi wanni maddaan iimaanaa tun irra injifatte kara iimaanaa jallatti. Yoo ta munaafiqummaa irra jallabaatte immoo kara munaafiqummaa jallatti. Muzabzabiina bayna zaalika laa ilaa haa'ulaa'i wala ilaa haa'ulaa'i rabbiin. Qalbiin bakka afran tanatti adda baati jedhan. Kanaaf gaabbaleen keenya qalbii teenya qalbii ifaan keessa jiru qulqulleessu rabbi nu haa godhu. Tawaan itti himan dhageessu, tawaan itti himan qabattu, ta rabbii fi gartu, ta rabbii fi beeytu rabbi nu haa godhu. Kanaaf gaa jajjabaachuun nurra jira. Duuba gaa duuba quraana hadiisni waan nama fayyisaati, nama magarsaa. Gaa barana baatii hedduu guutuu irra baanee akkasuma wajjin ammaas qalbiin namaa bakka itti fudhattu qabdi qalbiin teessan banamtee banamteeti bakka itti fudhattu bakka itti kuusafattu seef godhachuu dandeessi jechuudha seef godhachuu laala. Kanaaf qalbii teenya tawaan dhageesse hunda seef godhattu gaarii hamtuu ta seef hin goone hamtuu ofirraa darbitu rabbi nu haa godhu. Hasan al-Bisriin akka jedhan mi'aa iimaanaa waa sadii keessa barbaadaadhaa jedhan. Mi'aa iimaanaa. Iimaanni kun ni mi'aawaa. Waa sadii keessatti mi'aa iimaanaa barbaadaadhaa jedhan. Salaata keessatti, zikrii keessatti, quraana qara'uu keessatti. Yoommoo harkattan tolte, yoommoo sadeen kana keessaa mi'aa dhabdan hulaa cufaa jiraa beekaadhaa jedhan. Allahu Akbar yaa Rabbi. Lala. Hulaa cufaa jira, hulaa tana rabbi nurraa bani jahaadha barbaadaadha jedhan. Kanaaf gaa rabbi warra imaana keessa, salaata keessa, zikrii keessa imaana mi'aa harkate rabbi nu haa godhu. Hanganuma qabdifannaa insha Allah hanganuma dawaa rabbi nu haa godhu. Haa jajjabaannu rabbiin keenya kun nu laaffisee guyyaa sadaffaan ga'u jirra. Osoo warri nyaatee si mirkaanne nuti fixanna. Insha Allah rabbi nu haa qeebalu. Rabbi nu haa qeebalu. Waan kadhanne hunda nu haa ta'u. Warra hadiisaa quraanna guutuu akkallee isaanin mi'aawu rabbi nu haa godhu. Warra imaana ida'uufis rabbi nu haa godhu. Subhaana rabbika.